Adeemsi wal xaxaan mana murtii fooyya'us fayyadaa dhuunfaa giddu galaa godhachuun ogeessota seeraa biratti haqa dabsuun ni mul'ata jedhan jiraattonni aanaa sinaanaa. Rakkoo fayyadaadhaan wal qabatu kana qabatama gochuuf rakkadhus irratti nan hojjedhaa jedhe manni murtii aanichaa yeroon toleera dabalata qaba. Dameelee tajaajila haqaa kennan keessaa manni murtii isa tokko. Manni murtii seeraaf heera tumame irratti hundaa'uun haqa dhokate baasuun murtii abbaa seerummaa akka kennu aangoon kennameeraafi. Gareen OBN kenniinsa tajaajila manneen murtii irratti fooyya'insi jiru maal isa jedhu hubachuuf aanaalee muraasa irratti yaada uummataa sassaabira. Dhimmi mana murtii adeemsa bitaa mirgaa waan qabuuf yaadni uummataa sassaabame namoota dhimma mana murtii irraa hin qabnes dabalateera. Jiraattota godina Baalee aanaa Sinaanaa adeemsa mana murtii aanichaa irratti OBN'f yaada kennaniiru. Akka jiraattonni kunneen jedhanitti adeemsi walxaxaa mana murtii kanaan dura ture fooyya'us faayidaa dhuunfaa giddu galeessa godhachuudhaan ogeessonni seeraa tokko tokko haqa dabsuun ni mul'ata jedhanii. Aanaa keenya keessatti akkanumatti rakkoowwan dabree nu mul'ata. Namoonni dhugaa irratti hunda'ame dhugaan keenya nu harkaa dhokate jedhanii maali hoo kan jennee gaafannu taate maallaqaanii abboonni seeraa tokko tokko maallaqa barbaadame maallaqaan akkana nu godhan kan jedhamutu bal'innaan kan dubbata. Abbaan dhugaa homaa nu galaan jiru. Abbaa dunyaa malee abbaan dhugaa homaa nu galaan jiru. Waan tokko lamaayyuu miti. Waan dubbanneef hin dhuyyuu miti. Ka waan qabnee fiigee balballi marti itti cufamee waajjirri marti itti cufamee. Bakka itti ijjatu dhabee olii yennoo rabbitti jedhee tiniin ofirraa gara manaa galaa jira. Abbootiin dhimma aanichatti dubbisne tokko tokkos haqa keenya maallaqaan bitachaa jirra jedhani. Kanaaf immoo mootummaan haaromsa dhugaa lafa akka qabsiisu gaafataniiru. Yoo haa kennaniif furmaata godhan yookaan ammoo rakkoo namarraan gahan. Namni dhugaa ofii bitachuun. Dhugaa ofii ammoo tan awwaaluudhaaf yaalu maallaqaan bituun hin jira. Dhimmi dubartootaaf daa'immanis qixa sirrii mootummaan kallattii kaa'een hojiirra oolaa hin jiru jechuudhaan itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa fi daa'immanii aanaa Sinaanaa aadde Tsahaay Amansiisaa dubbataniiru. Nama qabeenya qabu, nama diinagdee qabu, diinagdee qofaa miti, nama qabu, nama furdaa qabu, nama beekumtii qabu naannoo sanitti. Taphni guddaan gaheen guddaan kan godhamaatii jiru jechaadha. Naannoo qabeenyatiinis ol qabate namni qabeenya qabu sun bilisaan baay'ee yoo akkas hojjete namni qabeenya qabu olii gadi fiifigamuuf bilisaan mirga ofiitiin eegameet tooftaa adda addaa godhameefit akkasitti kan bilisa bahaatii jiru jechaadha. Kanaan boodatti dubartiin haga feetellee dhutu sallaaltii waan ta'eef waan feetellee ta'u gara qabeenyatiinis haa ta'u gara akkaatiinis haa ta'u gara mana murtiitti naannoo haqaa kanatti dhufuun daangeffamaa jiran jechaadha. Komiin uummanni mana murtichaa irratti kaasu kan kaleessaarra fooyya'aa dhufeera kan jedhan afyaa'in mana marii aanaa Sinaanaa obbo Jamaal Qasoo wanti hafu hedduun garuu ni jira jedhanii. Guutumaan guututti furame jechuun hin danda'amu garuu fooyya'aa dhufee jira. Mirga namaa dhiibuun nama xiqqeessuun nama arrabsuun nama deddeebisuun tokko looguun ni mul'ataa jechuudha wanni mana marii keessatti ka'aa ture. Haaromsa keessatti komiiwwan uummanni mana murtichaa irratti kaasu addaan baasuudhaan furuuf yaalameera kan jedhan pireezidantii mana murtii aanaa Sinaanaa obbo Abdurraaloo xumurree garuu keessaa hin baane jedhaniin. Komiiwwan uummanni kira sassaabdummaa ogeessota seeraa biratti kaasu garuu qabatamaa gochuudhaaf ragaa quubsaa argachuu hin dandeenye jedhaniiru. Kunni nama qabataman mana murtiitti dhiyaatee furuuf hin taa'amne agatare. Wanna kana yoo duuka deemtu argachuu hin dandeettu. Duukoo deemtu argachuu hin dandeettu garuu waltajjii adda addaa keessatti amma hin ka'a jedhama. Wanna kana duuka deemnee qoratoo barbaadus hin argattu hin jira. Garuu kana dhaamsuudhaaf wanni amma hojjetamaa jiru tokko dhaddachoota kana addaan qoonnee akka adda addaatti hojjetamaa jira. Dhimmoonni gaggabaabatanii akka hojjetan godhamaa jira. Kun karaa kanaan amma wanni tokkoon argama jenneetti kan.